Dhugaanuma xabbate. Joon Shamarran lakkoofsa tokko tokko barreessaan jedhe dhugaa rabbi. Sumeen tun jaalala na qabsiifte gad jettee na ilaalaa jirti bannaati nan gubadhe waaqayyo. Mee sii kami? Wayyoo na jalaa baatee deemte maaltu na dubbisiise wayine. Deemte laata. Mucaa shooddee jaalala hin qabsiisinaa ijoollee. Dhugaa gurbaan immoo nama kaatee dhufe. Iskiriinshuutii godhee sitti. Qoy kun iskiriinshuutii godhee sitti agarsiisa qoy. Ashi biraazare. Biyya keessa milishaan hin jiru moo gaafa isin dubara afaan akkanatti kaatan? Kun argite miti sumee. Hin bareeddiyyuu si fakkaatti dhugaa. Jechuun muud sirraa deemti. Xiqqoo wayiiti. Gubadhe maaloo maali maali maali. Sume follow Followers godhadhu. anti follow. Maal jenna ree follow wal godhadhaa. Wajjin Ee follow guddadha. Akka malee na jaallatanaan jetti irraan kaasa. Wayne wayne wayne. Shooddee har'a halkan halkan koo naa bareechite galatoome wallahi. Dhugaa namatti tola beektee ijoolleen akkana taphattu kun. Ankaataan jaalladhe. Durseen jaalladhe beektee. Yeroo hunda laayiviin seentaa shooddee. Baay'inaan jette wayyoo hundee maaltu na fakkaata maaloo jareen hojii kiyyaas. Bakka waa'ee isii malee dubbachuu dhiisee iyyuu kaadinaan. Eeka dhugaa rabbii irratti hidhameera mucayyoon. Hin qabsiiste bara. Maal jetteen? Woo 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 woo. Qorataa? Maal jette? Te. Deebitee wallaahi boo'u jirtiiti waan dandeenyuun push push gooneetiin haa deemtee dalagattu mi'attii sanaa. Adoftuu Dubaay na bira. Baal lamuu beeku wallaahi akkuma goote godhiiti. Ammallee akka ta'e ta'eetiin Akka ta'e gargaari, akka ta'e nan gargaara. Yookiin manatti bidaa ani guutummaadhuma guutuudhaan gargaarsa. Wallaahi billaahi mucattii san bakka akkuma goote godhi. Ni jaalladha wallaahi Amma billaahi. kaatee biyya galtee haatillee taqaraayyuu dinnichaa fi waa qoraan gurguraatiin waliin osoo jiraatan isin biraa suudii deemte. Dhugaanuma xabbate. Joon Shamarran lakkoofsa tokko tokko barreessaan jedhe dhugaa rabbi. Sumeen tun jaalala na qabsiifte gad jettee na ilaalaa jirti bannaati nan gubadhe waaqayyo. Mee sii kami? Wayyoo na jalaa baatee deemte maaltu na dubbisiise wayine. Deemte laata. Mucaa shooddee jaalala hin qabsiisinaa ijoollee. Dhugaa gurbaan immoo nama kaatee dhufe. Iskiriinshuutii godhee sitti. Qoy kun iskiriinshuutii godhee sitti agarsiisa qoy. Ashi biraazare. Biyya keessa milishaan hin jiru moo gaafa isin dubara afaan akkanatti kaatan? Kun argite miti sumee. Hin bareeddiyyuu si fakkaatti dhugaa. Jechuun muud sirraa deemti. Xiqqoo wayiiti. Gubadhe maaloo maali maali maali. Sume follow Followers godhadhu. anti follow. Maal jenna ree follow wal godhadhaa. Wajjin Ee follow guddadha. Akka malee na jaallatanaan jetti irraan kaasa. Wayne wayne wayne. Shooddee har'a halkan halkan koo naa bareechite galatoome wallahi. Dhugaa namatti tola beektee ijoolleen akkana taphattu kun. Ankaataan jaalladhe. Durseen jaalladhe beette. Yeroo hunda laayiviin seentaa shoodde. Baay'inaan jette wayyoo deemaatti na fakkaata maaloo jareen hojii kiyyaas. Bakka waa isii malee dubbachuu dhiisee iyyuu kaadinaan. Eeka dhugaa rabbii irratti hidhameera mucayyoon. Hin qabsiiste bara. Maal jetteen? Woo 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 woo. Qorata maal jette? Te. Deebitee wallaahi boo'u jirtiiti waan dandeenyuun push push gooneetiin haa deemtee dalagattu mi'attii sanaa. Adoftuu Dubaayin dhabe. Baal lamuu beeku wallaahi akkuma goote godhiiti. Ammallee akka ta'e ta'eetiin Akka ta'e gargaari. Akka ta'e nan gargaara. Yookiin manatti bitaa. Ani guutummaanuma guutuudhaan gargaarsa. Wallaahi billaahi mucattii san bakka akkuma goote godhi. Ni jaalladha wallaahi Amma billaahi. kaatee biyya galtee haatillee taqaraayyuu dinnichaa fi waa qoraan gurguraatiin waliin osoo jiraatan isin biraa suudii deemte.